akkasuma hankuma garree kana mee hankuma asirra jiru kana habarru jira. Namni bakka takkan taa'u saniin rabbi irraa dho'ise gaaqee bin beektu jechuun jira warkunoo jalaa hime. Saniifuu jinnii waan isin harkiftu takkan laaluun qabdanii ilmi namaa jinnii caalaa jechuu rabbiin suuraa biraas bakka biraatti sunitti himee jira jechuudha. Gaafatti Suleymaanummaan ergatee jechuudha. Ergaa geggeessuu keessatti ifriitun minal jinni waan san yeroo gabaabduu fiduu dadhabee ilmi namaa immoo sakandii takkatti fiduu danda'e. Ilma namaatu jinnii caala jechuun nutti himuu jira jechuudha. Ilmi namaa malaayikaallee caala yoo baratu taate barannaan bakka guddaa sadarkaa guddaa ga'uu danda'a jechuu rabbiin nutti himee jira jechuudha. Jinnii waan guddoo takkatti fudhatinaadhaa wani deemuuf amma rabbiin. Laqad kaana jechuun dhugaa ta'ee jira. Lisaba'iin jechuun uummata saba'iif ni ta'e. Fi maskaniim jechuun biyya isaanii keessatti bootaa qubsuma isaanii keessatti ni ta'e. Aayatun jechuun mallattoo guddoodhaatu ta'ee fijayya. Saba'i jechuun uummatuma reefuun tana himne sanii suuraan maqaa isaaniitiin moggaafamte jechuudha. Kiwiin sheebaa warra jansan kiwiin jaanii takka jibarra kaayan takka dhageessanimi. Saniifuu saba'i jechuun jaruma sheebaa jedhamu sanii. Laqad kaana jechuun wallaahi dhugatti ni ta'e. Lisaba'in jechuun uummata saba'i saniif je warra yamani. Fi maskaniim jechuun biyya isaanii keessatti aayatun mallattoo cimaadhaati tu ta'eef dandeettii rabbii irratti kana maqa ceelchitu jechuudha. Jannataani jechuun ooyiruu lamaatu ta'eef jechuudha. Jannataani jechuun ooyiruu lamaa ta'eef ayyamiin jechuun karaa mirgaatii fi washimaalin karaa bitaatti jechuudha. Ooyiruu lamaa jiraa jan ooyiruun sun wal gamaa gamana laga gamaa fi laga gamana jechuudha. Karaa mirgaatii fi karaa bitaa jirti immoo ooyiruun sun waan baay'ee qabdi. Kuluu jechuun qiila lahum jenna jechuudha bakka kanatti immoo. Qiila lahum isaaniin ni jaame kuluu nyaadhaa min rizqi rabbikum jechuun kennaa rabbii keessanirraa nyaadhaati. Washkuruu lahu jechuun rabbi galatoonfadhaa jenneeni je. Amalaan rabbiin achi olitti warra isa galatoonfate himee jechuudha. Godhii nabiyyallaahi Daawudii godhe himee. Godhii nabiyyallaahi Suleymaanii godhe himee. Laafina jinniin qabdu himee. Saniifuu godhii san irratti nabiyyallaahi Daawudii fi nabiyyallaahi Suleymaanii fi warri isaanitti amane hundi rabbi galatoonfatuu himee. Akkana je'een jechuu himee garagalee immoo warra rabbiin godhii godhee fi godhii rabbii sani kafre dubbachuu deema jechuudha. Jannataan jechuun ooyiruu lama qabani. Ayyamiin jechuun karaa mirgaatii fi washimaalin karaa bitaatii qaban isaayya. Qiila lahum isaaniin ni jaame karaa rabbiiti. Kuluu nyaadhaa min rizqi rabbikum kennaa rabbii keessanirraa nyaadhaati. Washkuruu lahu rabbi galatoonfadhaa ja'ameeni. Baldatun xayyibatun biitti teessan tunis gaariidha. Qilleensi isiilleen gaariidha. Jiraachuufis bareedduudha jechuudha. Amma kun ooyiruu isaanii san jaa'ilumaa hoggaa himu mufassirtoonni maal jee dubartiin akkanuma zambiila fudhattee yookiin daarota fudhatteeti kanuma keessa deemtii jaan. Keessa deemtee maal taati firiin odoo isin harkaan hin to'in akkanumatti irratti harcaatee daaronni sun guutama jaan. Yookiin zambiilli sun isuma gubbatti guutamaa jaan. Kana ooyiruu keessan qaban inumaa'uu ooyiruu bakka guddoo qabduudha immoo ooyiruun sulla. Baldatun xayyibatun jee rabbiilleen dubbate. Biitti teessan tun biyya bareedduudha qilleensa bareedaa qabdi. Warabbun ghafuur jechuun rabbiinis nama araaramaadha. Yoo isin toobbattan badii teessanirraa yoo toobbattan isiniif araarama. Saniifuu harki rabbii bal'aadhaatii rabbi galatoonfadhaa je'ameeni. Fa'aaraduu jechuun garagalantuu amma isaan rabbi galatoonfatuu irraa garagalaniiti. Faarsalnaa aleehim jechuun isaanitti gadhiifne je. Faarsalnaa aleehim jechuun isaanitti gadhiifne seeylal arimii galaana hidha jechuudha. Hidha. Amma gamaa gamanatti hidhanii dachii sirriitti hidhanii afaan bakka sadiin itti godhan jaan bakka bishaan yaa'uun jalaan ni yaa'a jidduu tanaan ni yaa'a gubbaanis ni yaa'a jaan jechuudha. Saniifuu bishaan akkasitti chirraa hoggaa gabbanan biitti tun guutuun itti fayyadamti. Ooyiruun gamaa gamanaa hundi jallisiidhaan ooyiruu isaanii saniif fayyadamuu turan jechuudha. Hidha jenneeni seeylal arimi galaana hidha jechuudha. Dachii isaan hidhan san duratti akkasitti abbootiin isaanii hiitee turte dhagaadhaan waan guddaadhaan hiitee turte kanamma rabbiin fideetti bane jechuudha iqaa isaanumattuu. Kun itti banamnaan maal taate ooyiruun isaanii sun hundi albuunni isiin qabdu sun hundi dhiqamee dhume warri karaa sanirra jiru hundi dhiqamee dhume jechuudha.
maal godhe duuba wabaddalnaahum isaaniif jijjiirree bijannatehim bakka ooyiruu isaanii lamaanii san jannateyni ooyiruu biraa lamatti jijjiirree fije ooyiruun ta dur beekan sanii miti zawaatay ukulin jechuun tawaan nyaatan qabdu je garagalemmaas hamxin jechuun asilaa bakki deemuuf ammaga hamxin jechuun ooyiruu aadeetti jijjiirree fije wanni nyaatan sun maali aadee waan nyaatanii duuba aadeen si waa kataati malee aadee wooma isin amma si waa kataniin tan saniifuu aadeetti jijjiirree fi ooyiruu isaanii san maal jettaniin muka si waa kataniin isin aadigaa fi aadeen garaagarummaa qabdu warri beeku sun tokkuma baduu sanyiin isaanii takka taate xiqqoo garaagarummaa qaban amma hamxin jechuun aadigatti jijjiireef jechuu dandeessamma aadigaan firii nyaatan ta nyaataaf hin tolle hamxii jechuun jaa'inumaa gariin nyaata arraba nama shaakarreessu kadhangagga qabu kanamatti gadi hin deemne nyaata bushaawaa lubbuu tana nama qalu jechuudha jaan yookiin inumaa hamxiin jechuun nyaata hadhaawatti jijjiirreef jechuudha yookiin inumaa hamxii jechuun muka qoree qabu kan waa takka bu'aa takka illee hin qabne jechuudha bakka qoraaniif illee yoomiin buqqifadha jettee harkaayyoo ta'e sidira qoraan sanillee hedduu hin fayyadu jechuudha wa asliin jechuun gaattiratti jijjiirreef jeemma asli jechuun gaattiraa yookiin hin dheessa jenne maal jenneen akkasimi asliin jechuun gaattiraa faranjiitti duraa jijjiirre je washee immin sidriin qaliil tammaasiisi qurquraa waa xiqqoo qabdu jijjiirreef jechuudha amma laa qurquraan firiin qurquraa waan nyaatan hin qabdu amma ooyiruma duraan timira qabdu ta'inaba wayni adda addaa qabdu ooyiruu habaaba qabdu waan adda addaa bareedduu qabdu sana fuudhee rabbiin maalitti harkaa jijjiire muka nyaatamne kan nyaatuuf hin tolletti harkaa jijjiire muka qoree qabu jechuudha washee wahitti qabdu jijjiirree fi min sidriin qaliil jechuun ta qurquraa waa xiqqoo qabdu jechuudha amma la jara dabresanirra qurquraa xiqqoo faayidaa qabu saniifuu eemma gaattiraa fi akkasumaasis aadigaa sanirra xiqqoo waan nyaatan kafirraa qabu eenyu qurquraa kana qurquruma sanuutti qusannee jeemmaasis la waama xiqqishoo keessa jira akkana duraa goonee jeemma rabbiin saniifuu yoo nu galatoonfatuu baattan isiniif niimaa ta'esan akkasumatti isinirraa fudhanna ta isinii kenne san isinirra garagalla godhii nuti isinii goone keessan nu galatoonfatuu qabdayyaa warra makkaa jeemma rabbiin warra makkaa qofa odoo hin ta'in isaanuma dubbate jennee gara seeguun qabnu nutis akkasuma eeyyuwa aadee waan nyaatan ni qabdimi laalatti ni beeyta amma naafi yenni akkanumatti magaaluma dhuftee harkuu malee muka san dhayneen agarree jechuudha aadee waan xiqqisha waan nyaatanii ni qabdi qurqura moo duuba isii tura nyaatamuu danda'a qurquraa magaalaa geessaniitu gurguran amma ijoolleen faanni bitti garuu raammoo faa keessaa qabaatu malee ni nyaatama inni akkasi firuma isaa sanuu eeyyuwa akkasi bakka waan nyaataaf hin tolle takka waan ittiin jiraatanii miti leemma sun qixa muuzaallee saatisfaakshinii hin qabdu qixa kuduraa biraa waan kudura jaanuu hin qabdu tun maqaa kuduraatutti moggaa sun taatu ooyiruu isaanii tanatti harkaa jijjiirre jeemma rabbiin zaalika jechuun akka kana jazeynaa isaanii galata galchine bimaa kafaruu isaan kafrinaan tana galata galchineef je yoo kafartan isiniis akkasuma isin goona waan lujaazii jechuun galata fokkataa kana galatan galchinu illal kafuur jechuun nama nutti kafreef malee nama shukrii teenya wallaaleef malee galata kana qabeenya inni qabu sakanduma takkatti harkaa gamanatti hin jijjiirru jechuudha saniifuu yoo namni tokko kafree daangaa dabre amma isaanis bar kafraniiti kufrii keessa waan biraatu haasa'u ta'an bal'aa amma gana waja'alnaa jammaa isaan maddeebi'e waja'alnaa jechuun ni goone beeynahum jechuun jidduu isaaniitii fi wabeynal qurallatii baaraknaa fi haaje wabeyna jidduu alquraa jechuun biyya allatii baaraknaa fi isii keessatti kheyrii hedduu barakaa baay'ee buufnee san jidduutti ni goone biitti barakaadhaan beekamtu biyya tamimeeta hedduu barakaan dubbatamtu makkaa hedduu namni tiyaasa'u jiru kun warra makkaa tiyaasa'u jira rabbiin hoggise makkan baanu immoo shaamilaa jechuudha kasimi ayata biraa keessaa jira barakaadhaan dubbatuun jechuudha kasimi maal jenneeni jemma waja'alnaa ni goone beeynahum jidduu isaaniitii fi jidduu warra yamanii fi wabeynal qurallatii baaraknaa fiihaa je jidduu biyya isii keessatti barakaa buufnee sanitti shaam jechuudha biyya shaami
bijidduu isaaniiti bijidduu warra shaamsanitti ni goone quran zaahiratan jechuun biyya walit dhaabbattuu taate goone jechuudha. Bakki namni qubatee jiru laalamma ganda kana keessaa baatu ganda san seenta san keessaa baatu san seenta ganda 1,700 jidduu tana jira jainuma akka tiriisa adeemsee lakkaawin beeyne Yamanii fi Shaam jidduu bakka gandi yoo lakkaawame 1,000 fi ganda 700 jidduu tana jira ja'aan ishariini hanqas takka jiraame fedhu heddummaata fedhu ka fedhata biititu walit dhaabbattee jirtiidha mala nagayaan namni deemu tokko biyya sanirraa ka'ee biyya sana dhufuu danda'a. Asirraa ka'ee achi dhaquufis bakka yoonii fi edanu as bule borummaasis ganda san dhaqee bula qeelulaa jidduu tana rafee deemaa saniifuu gaarriin jiru lafa bareedduu namni deemuuf toltu goonee fi jemma. Quran zaahiratan jechuun biyya walit dhaabbattu goonee fi waqaddarnaa fi as-sayra jechuun amna isii tana keessa ni mijjeessinee fi je. Qaddarnaa jechuun makkannaa jechuudha. Ni mijjeessine eeyyuwa. As-sayra fiihaa jechuun ma wal dabarsina. Isii keessa deemuu mijjeessinee fi jechuudha. Amma bakka tan nama arke bira buleeti ka'ee deemuu danda'a. Seeruu fi deemaa jenneen immaasi qulnaa la'um. Qulnaa bakka tan agate ma qulli maazuuf hin jennu. Qulnaa la'um isaanii ni jenne seeruu deemaa fi jechuun biyya sana keessa layaaliya jechuun halkanii fi wa'ayyaaman guyyaas deemaa. Aaminiin kaifa amantanaala taataniin jechuudha. Shiftaan hin jiru. Wani takkalleen hin jirtu biyya nagayaa isinii goone gara feetan deemaa jenneeni. فقالوا نجا نما ديبياني ربنا يا ربي خينيا باعد جيشون أدى فقيسي بين أصفارنا جيشون إمالتو تينيتنا يا ربي أدنو فقيسي جانا مغا مال قد نما أكم أمت بنو إسرائيل سانتان جيشودا أكم أمت بنو إسرائيل فوني في دم جبه غرغلي بكا رافو فاقدة سان أفكا سمار كاتات ما إسانيسي أكم أماسيس نمتشد أمان ندري ملارس جامو اللهم إن كان هذا ولك من عندك فامتر علينا هجارة من السماء أو اتنا بعذاب أليم جيسا يا ربي القرآن نبي محمد ديمون كن دغاته دغا سمي نروبسي جي لا إنيس سنيفو نما جلا كتواقرة بينه نما دعاء بينه مالجان إفو أبارة جتشودا كتمري نمني تيجاهم بينه في الدواجي نمتشنوه سنيفو مال جنة جان ميسان ربنا يا ربي خينيا باعد جتشون فقيسي بين أسفارنا جتشون إمالتو تينيتنا يا ربي فقيسي نور راجان وظلموا أنفسهم أكنا جتشورا لبو سانيف ميدانا ميساني فجعلناهم جتشوني ساني قوني أحاديث جتشونا تقود بودا سينا قوني جتشوكا أمتا كنا تقود تريبر أمني أمن برا كنا جاني فبارني الدنيا راقوتاني بر جتشو تاتي جتشورا أما ولي أقمار ربين أكسمت تقود جنبية سنما نمني غرسان الراقوتي جنريشن سنگرا خچيسي تما بقا ولي بيتي بيجمال تاتي دني تاتي Caakkaa taatee namni keessa deemuu dadhabee shiftaan karaarra guutee namni biyya san irraa ka'e biyya san dhaquu dadhabe jechuu bakka achi booda dubbiin akkasumatti xiqqee balamtee wamazzaqnaahum jechuun isaan adda bittinneessine jemmaas kulla mumazzaqin jechuun adda bittinneessuu guutuu ta'e jechuu kullaan akkanaa kun kaamila jaamee fasaramaa jennema akkasini adda bittinneessuu isaanummaan kunuu wajji jiraachuu hin dandeenye walii galuu hin dandeenye بقى خون أشد بقى أدفعاني أكما جري يهودا تيسان تهنجيش بقى إسانيس إن في ذلك جيشون خانا خيستي لآيات جيشون قرستا دا لكل صبار شكور شوفنا ما أكان أبسي شكور ربي غلطون فتيتيف جي دوغو ما بر نما أبسك أبوتيتو شكري اللي بيخا نما أبسك أبوتيتو واقع قبلالو دنده جيشو فمربين لكل صبار شكور جي جيشودا نعماته نيو اللالتان أكسما يتنقونا جي مربين إسامو أي وان باي إبادة ربي هندد إساني إرقمتوتا ميكانتان كجيبسيساني بر إرقمتوتا كجيبسيسان جئه هما إنو مانومات إرقمتوتا باي يتوتي إرقم جرخانا إرقمتوتا سنوند كجيبسيساني جل ديمو ديداني guyyaa qiyaamaa hundoo kajibsiisanii addunyaa irrattu odoo deemanuu if abaaruu deebi'anii bara wazalamuu anfusahum jee rabbiin lubbuu isaanii miidhan shirkii hunda hojjechuun kufrii hojjechuun if abaaruun waan adda addaa jechuudhaan amma kana jechuun isaanii maaliree baxaraanumma boonaa fi waxugyaanan je xugyaan jechuun daangaa dabruu fi lammaa sa'imuu minan ni'mati ni'imaa rabbii irraa hifataniiti godhummaa rabbiin godheeftuun isaan hifachiiftee salachaatee وان كان رت إسان كافته يجودا ربي مال جگرا گله ولقد صدق عليهم إسان رتي رغاته يجي
ندوغون فتيه جابر نمولا ولقد صدق جتون مركني فتيه عليهم جتون إسان رتي إبليس ظنه يا دسا خدر الله فخاتي سنملا قرتي وان دران جيسان لأغوينهم أجمعين جيسوا لله هند ثانيتون جلسا إلا عبادك منهم المخلصين جي قروتن كيتر راورين كل ليفهم ليه ilmaan aadam waan ta'aniin jallisa je saniifuu jecha dhiyoo jeesan irra mirkaneeffatee piraaktisiidhaan arkisiise janamma walaqad saddaqa jechuun ni mirkaneeffate ayyeeni dhugoonfate yaalee isaanii irratti ibliisi zannahu yaada saasayya fattabacuuhu jechuun ibliis hordofan illaa fariiqan jechuun murna tokko malee jechuudha minal muuminiina warra rabbi dhugoomserraa kataan nama hanqa tokko malee irra guddaan isaanii akkasuma kun lafarraa dhumanneya wamaa kaana lahu ibliisiif hin taane aleehim jechuun isaanii irratti min sulxaanin aangoon hin taaneefi je humnatti hin qabu silaayi garuu nuutiitu humna kenneefi illaa linaalama jechuudha humna tana wanni isaa kennineef maali illaa linaalama akkuma beeynuuf malee jechuudha akka dabaafnuufi jechuudha amma illaa linaalamaan illaa tana maal goonaa jaanamma illaan istasnaa muttasilii fi istasnaa munqaxii qabdimma iseenii muttasil hogaa jenne waan duraa sanii wajjin walit jira jechuudha munqaxii jechuun ammoo waan duraa saniin adda jechuudha illaa linaalama aangoo tana isaa kennu nuu kenneefiidha jechuu himu jirama rabbiini waan kana godhuun keenya illaa linaalama jechuun akkuma adda baafnuuf malee jechuudha mayyuuminu jechuun bil aakhirati nama aakhiraa dhugoomsu na akka dabaafnuuf malee kana aangoo tanan kennineefi je mimman wafii shakkin jechuun mimman waminaafi nama isiirraa shakkii keessa jiru mimman huwa minhaa fi shakkin nama isiirraa shakkii keessa jiru qiyaamaarraa shakkii keessa jiruu fi nama isitti amane adda baasuuf malee aangoo tanan kennineefi tanammoo nuu kenneefi bakka biraatiin fudhanne aangoo kanaa qabaachuu hin danda'u nuutu akka waan kanarra mirkaneeffatu godhee maayetteeti من المؤمنين جي خاني أتما مني تنمال قولوا ديم تبيديا قولوا ديم تماتي مني تبيديا متمو مني بيانيا جانين ما كذي مره أما فكينيا صوب من خزيو جنما هوچو حريرة راتول فمتي چورا ونسي راتول فم شمالي حريرة وباب ساجنو غا جنما سيسي ولا ودي ساجنما فكينيا كذي مره سنيفو إلا فريق أنجتون murna tokko malee minal mu'miniina isaan sun mu'mintootarraa kan ta'an jechuudha humul mu'minuuna jechuuf deema baramma isaanummaan sunuu mu'mintoota minii bayaaniyyaa janiin miniin hiikaa baay'ee qabdi tabiidiyyatti fudhatinii tajjettuun sitti mujjiramma adda baasu namaaf adda baasa malee ifii beekee jira baramma inni illaa linaalama jechuun illaa linuzhira jechuudha akka beenu jechuun ilma zuhuuriin beekumsa ummataaf dirre baasu jechuudha malee rabbi waan rabbi dhokatee jira jechuu mitimma warabbuka jechuun rabbiin kee alaa kulli shay'in hafiizun waa hundarrattuu teeysaadha quba qaba duraanuu jechuudha qul id'uu yaammadhaa jeenime alladhiina za'amtum warra silaa jettan san min duunillaahi rabbii gaditti warra shariika rabbiiti jettan san yaammadhaame ji'iini je laa yamlikuuna jechuun hin qaban isaan misqaala zarratin qixa mixii xiqqisheeta kan qaban في السماوات ولا في الأرض سمي تربني في دجي خيسا كتامتي دكشتك حركة خيسان كبن جيشورا وما سمي تربني دجي خيسا يشوف يوم ربين إنما هو قبل ما نسان سمي تربني دجي خيسا كبن إنما هو نجرو يشوف خرم ما نسان كبن سنو خينيا جيشوف دي من ربين يوخيو ونمان تنو وانمان كبن فات أغافا مخافا ميدو بريت مال كباشو دندي سيما لا يملكون يشون إن كبني مسقال ذرة جتون مدال متي كشيتا كان قبن في السماوات وما سمي تربني في ولا في الأرض خيسان قبن وما لهم ثاني فنتاني فيه ما يكون دچي في سمي خيستي من شرك ربي وجهك أباتون ثاني فنتاني يجورا ربي تشركنين جرا وما له يجور ربي فنتاني منهم ثاني را من زهير جتون غرغاران ثاني ربي فنتاني يجورا ربي غرغارين جرو سمي في دچي ومو خيستي يجورا akkasuma duuba isimmaa isaan kan abdattan jeema rabbiin waan abdataniin qabu jedhu quwwaa takkalleen qabani dachii fi samii keessaa qabeenyi isaan qabaniin jiru rabbillee isaan kana keessaa rabbi gargaare dachii fi samii sana wajji uume inuman jiru dhabamsiise magaa walaa tanfa'u shafaatu jee garagalee manguddummaan bariin fayyaddu indahu rabbi biratti
إلا لمن أذن له جتون نما ربين أيما قديف مالي نما شوفاف من قدوماني سنفجد دمات نعم إيه نمني سنقبر تلسون نما غاري وجتفا يوته سلا مغانتا سينوني دندل ليو جنة قن جلقبا إني سو مغانتا سينوف ربي من قدوما سينو ساسا إراجالة شو قبا أكا سمماتي سحيما إتاقو دو قبا إسي ورّا من قدوما سينمتوف كان الراجالة شو قبا يشو ماسيس ربي إلا لمن أذن له نما ربينا يما قديف ملئ إنو من فيدو حتى إذا فزع جي هقاني في بارغني يوخي رفاسون سنفود أمي من قلوبهم جي قلبي ورّا من قدوما سينو خنرّا هقافود أمي يوخي من قلوبهم عن قلوبهم قلبي ثاني را قلبي ملايكو تاجا خان حديث مسيحياتي تو خيطا خان فسروا جيرا جيچودا ملايكوني هقا وحيين قدمت هقاني في ربين أججة خدا برسو yeroo san akka jiranitti rifaasoo keessa ni gaggaban jaan bakka ifin beekani hadura jalqaba gartee bayfatee waan kana dhaga'u jibriil jaan akkuma walii oliitiin akkuma walii sadarkaa qabaniin wal dura dhagayan jechuudha hatta izaa fuzzi'a jechuun rifaasoon sun hoggaa fuudhame an quluubihim qalbii isaanii irraa hoggaa fuudhame qaaluu ni jaawwaliin maazaa qaala rabbukum rabbiin keessan maal jeereefu hoggaanii fi ajajata dabarsu san maal jeesa rabbiin warra irragadiitu warra raa'oliitiin ja'a jamma qaalul haqqa jechuun rabbiin lakki haqwa murteessee wawwal aliyyul kabiir jechuun rabbiin waa hundaa oli al kabiiru jechuun waa hundarra guddaadha maasii jechuudha dhuga taniifuu inni waa hundaa oli waa hundarra guddina isaa akka inni ta'e namni beeku hin jiru amma kun duuba malaayikota eessa dubbannee jidduu tana malaayikota fida san ayata quraanaatiitu fassare jechuudha salsilaama wari rabbi dheeffamuudhaan beekamu eenyu jibriil fa'a rabbi dhiyaachuu wari beekamu malaayikonni nu rabbitti warri kasit dhiyaatu sun hoggaa rabbiin ajajetti dabarsuuf waan rabbiin juusan hoggaa dhagayan achumaan gaggaba kutanii ni baaragan kunuu baaraga duuba eenyu teeysaniitii tumee fuula dura rabbi san dhaqee manguddummaa isinii seenuu danda'a kan amma isin shee abaluutiitu jannata nu naqa maareetu manguddummaa isaatiin jannata nu naqa jettanii manguddummaa jecha waan biraa gabbartan saniifuu manguddummaadhaaf jecha namni gabbaramuun qabu manguddummaaf jecha wanni gabbaramuun jirtu saniifuu manguddummaan tarabbiiti malee nam tokkolleen keessa harkan qabu.